Akkuma mana keenya qulqulleessinu uffata keenya miccinee fi bareechinee uffannu san sammuu keenyas qulqulleessuun nurra jiraata. Yeroo tokko nagayumaan osoo teenyuu miirri naasuu cinqamuu fi sodaa yeroo nutti dhagahamutu jira. Kun sammuu qulqulleessuu dhabuun kan uumamudha. Bakka jirtan maratti nageenyi koo kabajaa isin haa qaqqabu. Akkam jirtu? Sagantaa onnachiistuu torbee kanaan waa'ee sammuu keenya qulqulleessuu waliin ilaalla. Kan qopheessee isiniif dhiyeessu immoo Ansittiinaa Hajjiitii. Hanga xumuratti nu faana tura. Kosii naannoo keenya qulqulleessinu san sammuu keenya keessaas wantoota qulqullaa'anii bahuu qaban waliin haa ilaallu. Inni jalqabaa wanta ta'e tokko ol guddisanii ilaaluudha. Wanta gara duubaa deebinee deebisuu hin dandeenye tokkotti maaliif akkamitti jedhanii ol guddisanii ilaaluun wantoota sammuu keenya keessaa qulqullaa'anii bahuu qaban keessaa isa jalqabaati. Lammaffaan wantoota kumaatama qabnuu fi arganneerraa wanta nuuf ta'uu dide yookaan wanta dhabne tokko irratti xiyyeeffachuudha. Akkuma waraqaa adiirraa tuqaan tokko ol guddattee mul'attu san wanta qabnu hundarraa wanta dhabne tokko irratti xiyyeeffannee sammuu keenya nagaa dhogguun nurra jiraatu. Kanas sammuu keenya keessaa haxoofnee baasuu qabna. Isuma kana fakkeenyaan ilaaluudhaaf sagantaa wayii qopheessinee osoo waltajjii irratti haasa'aa jiru namoonni hundi gammadanii fi harka nuuf rukutanii osoo nu hordofaa jiran namni tokko ka'ee osoo bahee jennee ayyaannu. Namoota gammadanii nu hordofanirra namni sun maaf haasaa koo jibbee bahee jedhanii waa'ee sanii yaadda'uu fi cinqamuudha. Waan kana of keessaa baasuu qabna. Sadaffaan wantoota gaarii qabnuuf bakka kennuu dhabuudha. Meesa kana fakkeenyaan isiniif ibsu. Dubartii tokko baay'ee bareedda jettanii yoo isin dinqisiifattan maal bareeda jiruunuu gubee na fixe jedhanii isiniif deebisu. Hojiiwwan isaan hojjetaniin yoo isin dinqisiifattan maal hojjedhe akkanumaan jetta malee homaa hojjedheen beeku bira jedhanii waan gaarii qabaniif isaan bakka kennaniif. Kun wantoota sammuu keenya keessaa qulqulleessinee baasuu qabnu keessaa isa tokkodha. Wantoota gaarii qabnuu fi hojiiwwan gaggaarii hojjenneef bakka kennuun nurra jiraata. Inni arfaffaan yaadota akka waliigalaatti kennaman anaafi jedhanii fudhachuunis wantoota sammuu keenya keessaa qulqulleessinee baasuu qabnu keessa jira. Namoonni tokko barumsi gaariidha. Nama barateetu biyya jijjiira gaafa jettaniin ati nama baratiin naan jechuu keeti jedhu. Hiriyaa keessan tokko faana waliin teessanii shaayii dhugaa abaluun amala gaarii qabdi namaan walii galti yoo jettaniin anatu amala hin qabneere amala hin qabdu naan jechaa jirta jedhu. Yaadota akka walii galaatti kennaman anaaf kenname jedhanii fudhachuunis sammuu keenya keessaa haxoofnee baasuu qabna. Inni biraan sammuu keenya keessaa haxoofnee fi qulqulleessinee baasuu qabnu keessaa of komachuudha. Of komachuus ta'e nama biraa komachuu sammuu keenya keessaa qulqulleessinee baasuu qabna. Kanaaf akka fakkeenyatti kaasuudhaaf haadholeen keenya yeroo baay'ee erga wanti tokko ta'een booda of komatu. Ilmi isaanii yoo dhukkubsate anatu galgalaan ergee kanaan isa gahe jedhanii of komatu. Waan ta'e tokkorraa barachuudha malee komachuun hin barbaachisu. Kunis sammuu keenya keessaa qulqullaa'ee bahuu qaba. Jahaffaan dafanii gara guduunfaatti ce'uudha. Fakkeenyaan ilaaluudhaaf walgahii tokko irratti yoo namni tokko yaada tokko waa'ee keessan irratti kaasee dheengaddas waa'ee koo akkana jedheera har'as waa'ee koo walgahii kana irratti haasa'e kanaafuu na jibba jedhanii yaaduun sammuu keenya keessaa bahuu qaba. Fakkeenya biraa dabaluudhaaf namni tokko isin dagatee cidha wayii isin waamnee haa jennu.
kan cidha na waamuu dhabeef waan na jibbuuf malee akkamitti nama kana hunda waamee anaan akkamitti isaan keessaa na hambisa waan na jibbuufi jedhanii guduunfuun hin barbaachisu. Sammuu keenya keessaa haxoofnee qulqulleessinee baasuu qabna. Inni torbaffaan maqaa baasuudha. Fakkeenyaaf namni tokko nama sobuu danda'a. Na sobdee jirta jedhama malee ati sobduudha hin jedhamu. Sobduudha jettanii maqaa baasuun hin barbaachisu. Kun qulqullaa'uu qaba. Yeroo namni maqaa isinitti baasus tole jettanii hin fudhatina. Kun akka dhaansaatti. Inni biraan immoo dhaadheessuudha. Isuma marsaalee hawaasummaa kanneen akka Facebook irratti arguurraa fakkeenya isiniif haa fudhadhu. Namoonni mootummaa baay'ee jaalatanii fi deeggaran jiru. Gariin immoo kan mootummaa baay'ee jibbanis jiru. Gariin lachuu wal dhaadheessaa oolu gama marsaa hawaasummaa isaaniitiin. Waan tokko baay'ee dhaadheessuun sirrii miti. Wal qixxeessanii deemuun barbaachisaadha. Garee tokko qofa qabatanii tokko jibbuu fi gar malee dhaadheessuun barbaachisaa miti. Kanaaf kunis sammuu keenya keessaa qulqullaa'ee ba'uu qabaa jechuudha. Kanumaan wal qabsiisee gorsa barsiistuu koo tokko isiniif haa qodu. Yeroon isaa yeroo namoonni garee fi sabaan wal qoodanii itti wal lolan ture. Seenaa mootummoota darbanii deeggaraas qeeqaas hin ta'ina. Isaan gaariis haa ta'u yaraa seenaa isaanii hojjetanii darbaniiru. Isin seenaa keessan eenyu isiniif haa hojjetuu fi mootummoota darbanii deeggaraa fi qeeqaa yeroo keessan fixxuu jettee isheen na gorsiteetu yeroo hunda sammuu koo keessa na dhufa. Isiniifis akka gorsaatti fudhadhaa. Sammuu keenya keessaa wantoota qulqullaa'uu qaban, wantoota haxoofnee baasuu qabnu keessaa dirqama wanta kana godhuun narra ture jedhanii yaaduun bahuu qaba. Nuti akka namaatti ni yaadna. Wantoota yaadnu akka milkaa'aniif midhamaana garanaa garas jenna. Garuu immoo milkaa'uu dhabuu danda'a. Dirqama wanta kana godhutu narra ture jedhanii sammuu fi jeequun hin barbaachisu. Qulqullaa'uu qaba. Wanta tokko irra taa'anii waa hunda wal fakkeessuunis wantoota qulqulleessinee baasuu qabnu keessaa isa tokko. Jaalalleen isaa isa dhiistee yoo nama biraa jaalattee fi isa gantee dubartoonni hundi gantuudha jedhu. Rakkoon kun namoota baay'ee irratti wanta mul'atuu fi jijjiiramuu qabudha. Sammuu keenya keessaas wanta qulqulleessinee baasnu keessaa isa tokko. Biraan isa itti yaadnee murteessuu qabnu miiraan murteessuunis wantoota sammuu keenya keessaa qulqulleessuu qabnu keessa jira. Isa itti yaadnee murteessuu qabnu miiraan murteessuu kunis wantoota namoota baay'ee irratti mudatuu fi qulqullaa'uu qabudha. Yeroo tokko yoo aarru murtoowwan borutti gaabbinu murteessina. Yoo aarruu fi yoo gammannu qofa osoo hin taane yoo gammannus murtoowwan hin taane murteessina. Fakkeenyaaf waltajjiiwwan gargaarsaa garaagaraa irratti yeroo baay'ee namoonni miiraan ani hangana kenneera jedhu. Garuu hin godhan miiraan waan murteessaniif yoo gammannus haa ta'u yoo gaddinu murtoowwan murteessinu hedduun isaanii sirrii miti. Kanaaf yeroo gammannuu fi yeroo gaddinu murteewwan murteessurraa of qusachuun barbaachisaadha. Murtoowwan akkanaa yoo jiraatanis waan darbee deebisuu waan hin dandeenyeef sammuu keenya keessaa qulqulleessinee baasuu akka hin daganne. Inni dhumaan waan ta'e tokkoon humnaa ol of shororkeessuudha. Fakkeenya fudhachuudhaaf haati tokko ilmi ishee yeroo hunda sa'a lamatti yoo kan galu ta'e akka tasaa osoo sa'aatiin 3 ta'e bilbilli isaas cufaa ta'e ajjeesaniiti malee ilmi koo sa'a kan hundaan turu. Du'eeti malee ilmi koo sa'a kan hundaalan turu jedhanii humnaa ol of shororkeessuudha. Humnaa ol of shororkeessuun hin barbaachisu. Haxoofnee sammuu keenya keessaa baasuu qabna.
waan tokkorraa ka'anii of shororkeessuun sammuu keenya keessaa qulqullaa'ee ba'uu qaba. Wantoonni kunniin wantoota sammuu keenya jeeqan akka ta'an yoo beeknee fi isaan sammuu keenya keessaa qulqulleessinee haxoofnee baasuu yoo dandeenye, bakka isaanii wantoota gaariin yoo bakka buusuu dandeenye, sammuu nagaan yaada nagaan jiraachuu dandeenya. nama torbanii nu taasisu sittiin ajjii ture nagaatti.